Sirba Caalurraati. Sirboota sadiin dalage sirba kuullee koo nuti gaa kan kanaan dura mari'annetti silaati kuullee koo kiliippii siingilii ta'e ba'uudhaaf kan Hacaaluunis natti himee kan qophoofnee turre. Nan qabbaneessa gubaasaa. Kan koonu mugidiraa. Daakiyya nyaatu garbii daattuu fiduu badaddee rakkatti waan sinnamnee fofumaan dhibbatti. Nagaa jirtu akkam jirtu Dinqisaa Dabalaan jedhama. Egaa wal beennasii wal barrasii akka kana. Garuu har'aan sirra dheeradheetiin jira. Dhaabbata fayyaa dandahi. Har'aan tana waan takka takka wajjin haasawaa haa wajjin shaashaa innan gaafii siifiin qaba. Dinqoo niis ni wallista, niis sirbaas ni qindeessita. Akkamitti lameen wal faana deemuu ni danda'a garuu? Wal faana lameenuu gaa lamaanuu qaama muuziqaati. Weellisuunis qindeessuunis waanuma hojii keessa jirru waan ta'eef kan ijoollees qindeessaa yeroo tokko tokko immoo gaafa firii taayimii kootii immoo kan koofaa hojjedha. Gaafiin siif qaba atilee waan feete na gaafachuu hin dandeessa. Sirba albaam Hacaaluutu irraa sirboota hangam takka daliitee jirta. Dur irraa ilaa hanqaammoo hangam takka hojiin daliitanii turte. Sirba Hacaaluurraati. Sirboota sadiin dalage. Sirba kuullee koo fi yaagota koo fi sagalee kee nawwee sagalee kee tanawwee kan jedhu. Nuti gaa kan kanaan dura mari'annetti silaati kuullee koo kiliippii siingilii ta'e ba'uudhaaf kan Hacaaluunis natti himee kan qophoofnee turre. Egaa akka Waaqayyo jedhe ta'a wanti hundinuu. Egaa innis akkas ta'eetu wanti hundinuu darbee albamni isaa kun egaa eebbifamee deengada. Ani achirraati sadiin dalage sirboota sadii. Sakaan immoo Daawwee dalage kan Kamazuun dalage jira Abiraam kan dalage jira walumaa galanii sirba sadiin dalage jechuudha achirra. Kan dura garuu sirboota isaatirra daliideen jira duraa hojii daliidanii miti. Ani jalqabuma reefuun kana dalagaa Hacaaluudhaaf sirba sadan kanadha. Sirboota lama sirboota dura yeroo 2008 2009 keessa kan inni natti kennifaadha. Sirbi goota koo 2009 kan inni natti laatedha. Sagalee kee tanawwee sirbi baalee sun immoo 2010 natti kennes immoo ergasii 2011 immoo sirba kuullee sana natti laate jechuudha. Isaa siingilii dalaguuf ture egaa kiliippii dalagna jedhee yaadee akka jimaata isaatii natti barreessaa ture. Beellama waliif beellamne egaa gaafa hojjaa duraa kun isa quunname akka kana ture isaa hojirreefuma sirba sadii dalagaa jira. Egaa nuti hundaatu waan dabareetti gaddinee turre akkuma uummata Oromooti. Hundi waa hedduutu nurra gahee waa hedduu dabarree jira. Inshaallah immoo fuula dura immoo waan bareedaadhaan immoo yeroo hundiru maaliif namni waan gaarii dalage waan gaariin ka'a yeroo hundaa. Saniif jecha seenaan waan gaariidhaan akka nu haasu nuti illee karaa sana akka deemnu rabbiin nuuf haa jaalatu hundaa itti aansee albama hojjetteeti jirta. Albamni eebbaaf ture miti xumuramee jira. Saniif jecha gurbaan kun yoo bahee jechaa ture sagalee bareedaa qaba. Dinqisaan kun sirboota isaa kan daddabran illee ni beeytanii ani hedduu sagalee kana dilasii miti garuu anis numa yaalu waan jiru. Sagalee bareeda qabda ati. Anu gaafii ganaan sii qaba sii. Albamni keessan akkamitti waan takka irra deema jechuun albama riikardii kan cabsee ilaa hanqa albamni Hacaaluu bahutti kan galaanaa ture akka afaan Oromootti akka Itoophiyaattis miti. Garuu immoo albama keessan hedduu hiinet ture. Jidduurraa maaltu uumame akkamitti? Ani albama already qopheeffadheen ture. Taanee kan erga murteeffannee booda wanti uumame yoo jiraate dhimma koronaadha. Tokko kanumti hojii kana nurratti dhaabe. Dhimmi koronaa dhufee walitti qabamuun hin danda'amu erga jedhamee booda torban lama eebbaaf hafetti dhiifne. Isa booddee in dheerate wanti kun turtiinsaa erga dheerate booda
anis sirboota irra deebi'ee babbareechuu waa tokko tokko hojjechuutti hin deebi'e. Egaa isa booda immoo wanti yaadne nu quunname ammas dhimmi waa'ee du'a Haacaaluu nutti dhufe. Isa booda baay'ee amileen nu bu'e. Isarratti xinnoo ishee gaappiin gidduutti uumame jechuudha inni guddaani. Akkuma aartii Oromootu hedduu amileen baay'ee hedduu nu cabe maaliif nama nu waan guddaa irraa nama nu fakkeenya ta'ee nuun isa laallee jabaataa jirru iji keenya yeroo nu duraa ka'u hammam amilee dhabdaa. Inni kun baay'ee nutti ulfaate. Egaa ergasii booda immoo dhimma kansaa waan ta'e irraan ga'utti dabarre hojii isaa xumurree rabbi fagalatu hojii isaa illee milkaa'ee fi milkaa'eeraa fi amma immoo hojjetaan jira. Egaa inni guddaan anas rakkoon adda addaa gidduutti na mudatee ture. Isas darbinee amma immoo hojjechuudhaaf irran jira. Garuu inni guddaan namni hojjedhu maaf albama nu hin geessu albama kee maalirra geessee kanuma gaaffiin namaa malee maaltu albama keetiif si barbaachisaa albama kee hojjechuudhaaf mee maaltu gufuu sitti ta'ee namni nama gaafatu nama muraasa nama xiqqoodha nama hundinuu maaf hojii hin gadhiiftu maa kilippii hin gadhiiftu kilippii tokko hojjechuun ammam ulfaataa akka ta'e warra hojjetuuf nutu beeka. Namni yuutuubii irraa buufatee ilaalee itti gammada yeroo baay'ee malee mee akkamitti hojjete maaltu baasii wanta kanaaf bahu maalidha hagami maal feesisa namni dheesi gaafatu illee hin jiru. Dadhabinni keenya inni guddaan yeroo baay'ee miidiyaa irratti illee waan kana artistoota keenya jajjabeessaa jechuun waan karaa bira dhaabadhaa jechuun karaa biraa kanuma jechuudha. Hojii hojjedhu jedhanii barreessuufiin maaf hojii gadhiisuu diddeedhanii gaafachuu qofa osoo hin taane akkatiin hojjenneef maaltu sitti irrate waan jedhu gaafachuun namarra jira. Maybe namni ikonomikaalii dadhabuu danda'a. Haalli isaaf mijanne jiraachuu danda'a miti. Kanaaf wantoonni hirratan jiru. Albama gaarii tokko ammoo uummataaf dhiyeessuudhaaf albama miti sirba tokko hojjechuun baay'ee ulfaata. Baay'ee ulfaata. Ani amma akka kootti sirba ijoollee nan qindeessaa. Kun jireenya kooti. Isa malee jireenya hin qabu jechuudha. Waan ittiin jiraadhu jiraate qindeessee hin jiraadha. Udilee sun gahaa miti bar. Anniin beekaa miti bilaashi dalagarra guddaa osoo bilaa kafaltii takka malee dhuftee amma dinqii isaanii akkas ta'e akkana jette humaa rakkoon qabu. Anaatu siif hojjetu. Humaa takka hin qabu ifii isaatiif manni kun kiraadha mana mataa isaanii hin qabanii. Itti yaadu qabna akka nama tokkootitti yaadu qabna ani silaam ta'e waan jedhamutti yaadu qabna. Lammaffaa immoo albama san fakkaatu albama bareedaa namni piroodiisu godhu akka Oromootti dhabamuun nama jabaa akkanaa kanarra hedduu nama qaanfachiisa. Isin amma namni hedduu isin beekaa namni sii galee nama hedduu namni beekaa nama fakkeenyaaf akkasiin dhabee kanaan dhabee hoggaan anjee nama hedduu si beekaa zabiida ati akkasii jaa. Hin jiru bar namni kukkuu rakkina keetii san namni si cinaa jiru hin jiru rakkisaa beektaa. Sani jecha immoo albama kana immoo akkuma Oromootitti yoo piroodiis gootan hedduutti hin gammaddan seenaas hojjettan. San qofa osoo hin ta'in mucaan kun gana amma ola deemaadha umriin isaa xiqqaadha malee hojiin isaa oli. Sani jecha immoo nuti mujajjabeessuu qabna. Waan keenya miti piroodiis godhuun isiniif keessaa abbootii qabeenyaa. Warri mootummaatis haa ta'u haruma hundaanuu namni maaliif aartii waan ta'eef jecha uummataaf hojjette. Namni uummataaf hin dalaga jee as taa'e guututti kana bahachuu qaba jeetii yaadan akka fageetti. Albamni akka Oromootitti. Wanni akka Oromootitti riikardii cabsuu danda'uu qaba. Ammas bara kana keessa dinqisaa dabalaa baratti dhufu immoo abalu ja'amee akka Oromootitti sabaaf daliina namni jee yaadu yoo jiraate biyya alaatii isaa jiraatu biyya keessaa isaa jiraatu haruma hundaan kuni amma waa'ee siyaasaa waa'ee gandaa waa'ee maalii osoo hin tahin waa'ee Oromooti. Waa'ee nama tokkotti waa'ee dinqisaati miti dinqisaan Oromoof dalage dinqisaan mana kana keessa taa'ee bilaashitu kan ilmaan qabu kan mana kana kiraa kafalu bilaashitu qoto Oromootiif dalagaa jira. Walalooni dalagaa yaadalooni godha muuziqaa qindeessaas taa'ee waa hedduu nama teessisan immoo itti yaaduu qaba namni. Yoo nuti akka Finfinnee keessa namni jiru kun akka agartee fuula durarra bakka guddaa gahuuf nuti piroomoot yoo goone nama keenya warri miidiyaas warri kanis piroomoot godha nama keessan goota bakka jirtanitti. Manni kun an akkanatti itti dhufuu hin qabu gizeen dhufutti meeshaan guutuu akka abagaas daran tahuu danda'uu qaba. Abagaas fakkeenya kan hin godhadhe akka Itoophiyaatti isaatu jira jechuudha. Meeshaa inni qabu ni beekti. Qabaachuu qaban ijoolleen tun Oromoon saba guddaa. Siigalee saniif jecha waan san ta'e jecha sanis godhamu qaba albamni kunis piroodiis ta'ee waan bareedaadhaan waan itti boonnutu akka ammas dhagahee anis waan hin beekne itti abdadheef saniif jecha waan bareedaa kan immoo
haamileen cabsina gurbaa bareedaa kana mucaa xiqqaa ammaan tana waa hedduu nu dalaguu danda'u kana akkuma isaa kana hojiin isaa sanii jecha akkasiin isiniin jaa shaa jaa xiqqoo naaf wallisin sagalee kamee xiqqishoo dinqisaa maal si weellisame maalanna gubaasaa kan dubbadda maala baasaa ammaa yoomita nasaasaa maafan gubadda nan baasaa nan qabbanisa gubaasaa kan koonu mugidiraani maalan godha jaranaani hundumtuu natti malaa garasiif garanaani. YouTube irra seenaati ilaalaaf YouTube qaba. YouTube maal ture? YouTube koo qabsoo dinqisaa dabalaadha. Dinqisaa dabalaa YouTube. Waan guddaa mucaa irraa dhugaan isin jaa Oromootiin wal boonsuu danda'uu qabna. Sani jecha ani hedduu waan dinqisiifadhuufis maaliif seetan namoota dhiyeenyaan namoota beektan namoota akkasumattis ammas waan dalagu jiru namoota amma isin babbeekamaa jirtaniin guututti namni inni muuziqaa hin dalaginiif hin jiru. Namoota gurguddaa ilaa hanga ijoollee xixiqqoo ijoollee immoo bilaa kafaltii akka malee daleessisaa mana kiraa kafala. Sani jecha haa uummanni keenya akkasitti YouTube illee subscribe godha. Gama YouTube tiin immoo waa hedduu waa'ee muuziqaa barattan rakkisaadha waa'ee barnoota dhabuurraa sani jecha waa hedduu yaadee jira mucaan kun nama waa hedduu akkana nuuf yaadu immoo jajjabeessuu dirqama nuti gaafii kana gaafachuu dandeessa mee takkumaan sii fayyama. Garuu ammas irra deebisee gisee hunda waan hin jiru umriin kee meeqa heerumtee jirtaayi ilmoo meeqa qabdaa ani isa keessa hin galu. Maaliif seete? Isa karo. Kakaadhi ma nalaalaa. Ani isa keessa hin galu. An dhimma aartii si gaafa. Hojiin koo sadha waan ta'eef wanti nagashuu sadha amma kaa. Ati amma sagalee bareedaa qabda. Ijoolleen amma fakkeenyaaf aartii Oromoo keessa amma ijoolleen shamarran baay'een jiran akka kootti jechuudha. Muraasa ijoolleen jiranii ijoolleen hojjetaa ati immoo sagalee bareedaa qabda. Steppii tokko aartii keenya steppii tokko dabaluu dandeessa ati weelliftee jechuudha. Maaliif namni dandeettii masaa waa tokko gaafa dandeettii isaa waa tokko gumaachuu yoo isatti beekamuu baateyyuu steppiin dabalee jira jechuudha wanti aartii keenya akkasittiin beekan. Kanaaf ati amma maalirra jirta maal hojjechaa jirta gama sirba weellisuutiin maalirra jirta anamma hojii tokko sii dalaguu barbaada siif. Dhuguma. Galatoomii. Gisee hundanaaf jaa anaatu harkamuu didee malee waa aadaanaaf seenee jira mucaan kun yoo aadaa seenillee kan achumaan guutuudha. Ayaadiin koo hiyyanii dhufaa amma daawwattoota duratti. Kana daawwattoota duratti sirba haaraatiin akka dhufaa jirru an tokko siifan dalagaa waan bareeda wajjin hojjennaa dandeettii kee kan ammoo baafnee mul'isuu qabna. Ammallee gama kanaan waan itti hojjetaa jirtu waan nama boonsuudha gama kanarraan. Lammaffaa gama weellisuutiinis bu'aa tokko buusuu dandeessa. Maaliif gama dandeettii keetiin uummata kanaaf waan ta'e bu'aa tokko buuftee ofii bu'aa dhabduyyuu uummata kanaaf seenaatu bor maqaa kee kaasa. Nuti amma fayyadamnee miti kan uummata kanaaf hojjechaa jirru miidhamneetudha. Miidhamuu keenya nuuf bor seenaatti dhalli keenya itti gammadu waan hojjennetti jenneetu atis kanuma yaaddee gama irra hojjechaa jirtu kun gama gaariidha. Aartii keenyaafis waan guddaa buusaa jirta. Amma immoo gama weellisuutiin uummati kun waa sirraa dhaga'uu qaba. An kunoo gama kootiin amma waan danda'umsi biran jira. Daawwit waan danda'umsi hojjeteera. Amma siif hojjetaa. Si hojjennaa waliin taane. Daawwitis kabara kan haamal maarsan naaf hojjetee jira. Namoonni hedduun jaalatan abdii guddaan qaba. Dhageeran illee sirba bareedaa siif hojjete. Atillee bareeda weellistee sagaleen kee bareeda waan hundi isaa bareeda. Egaa isaanis uummata kee gammachiifta. Ani immoo tokko sii dalagaa ammas uummata kee wajjin jirta. Uummati kee itti gammada. Kana gaaffiin sii qabu. Gaaffii sii qabu waadaa akkati seentu ture waadaa naa seenteettaa sammuu. Niin dalagaa sirboottan biraatiin illee ni dhufa. Gama YouTube qiyaatiin immoo kana shaashaa godhaa maalirra akka jirtan isinis garsiisa wajjin turtii kan goonu ta'a maatii dinqisaanis maatii YouTube kanaati YouTubein isaatis qiyyaas kanama hunda kan olaanoo tubes hundinuu keenya walumaa galatti akkuma Oromootitti subscribe godhuu hin irraanfatina
qabsoo YouTubein qabsoo kun immoo waa hedduu hojjeta. Qabsoo entertainment fuula dura irratti akka Oromootitti waan gaarii uummata Oromoo barsiisuun san qofaan osoo hin ta'in shaashaa ittiin jechuudha. Anis guyyaa takka dhufu ittiin shaashaa itti jaa. Saniif jecha keenya kan sagalee ittiin waliif laannu. San waan ta'eef jecha subscribe godhuu hin irraanfatina YouTube'ilee keenya kana godhamee hin lakkaa'u. Waan lakkaa'uun qabu. Lakkaa'u waan xiqqaadha. Saniif jecha kadammoo yoo waliif goone wal cinaa dhaabbanne waan gaariidha wal promote goone waan gaariidhaan jaa. Lammaffaa itti aansee mee ati gaafiin asii qabu jechuudha. Gaafadhu dargaggeessaas waan taateef yeroo duraati jaalalli si qabdee ni beekti yoo si qabee hoo akkam ture sannaaf akka hin turre barbaada akkana achi kan ilaalee fakkaata maal egaa jaalalli bineensa hin qaba kun nama miti jaalalli bineensa wajjin Ay, mi gawe bakka ta'e kan hin fedhe. Egaa jaalalli maal nan qabne jechuun danda'u na qabeera. Na qabnaan inni yoo jaalladhe fuudhee dhala gurraacha. Akkam ture wanni isaa dhalota kana bu'aa bahinsa iddoo dhagaa. Bu'aa bahinsa. Nyaatni nama dida ja'anii. Ani sarara hin geenye waa'ee nyaata nama didura. Warra nama jaalladhe wajjiniini. Harkattee jirti milkooytee jirti. Wajjuma nyaanna. Nyaata akka nullanne walumaa nyaanna. Wal argannee irra waliin dhabne fageenyaa laalan turre. Otu waan akkasii ta'eeti dhuguma nyaata si laguu danda'a. Wal yaaduun jira jaalalli ulfaataa waan ta'eef garuu immoo nama jaalladhe sana fageenya osoo hin taane wal bara jirra wal argine waliin mari'anne waliin shaashaa jenne achumaan kunoo Arkatti milkooytee jirti. Arkatti milkaa'e waan hin beeku. San akka hin tujje. Warri jaalalti milkaa'iniif akka milkaa'aniif hawwii faachuma. Kanaaf rabbi warra wal jaallate immoo warra wal hawwaa jiru immoo wal quunnamsiisu jaalala isaanii fiixana baasuuf jenna. San qofa san sirbii ka duraa kan ture. Sirbi koo ka duraa jalqaba kan baasee akkuma salphaatti gaaf tokko taa'ee daloo wayii hojjedheetan yoo saniif dawwalee yoo saniin istiimee kan dhaggeeffadhu inni dhaggeeffatee baay'ee bareedaadha. Kan inni itti na barreesse sirba gammachuu kee dhabee yaada keetiin gaddaa kan jedhu audiyoo masaa gadhiiseen ture callisee namoonni illee dhaggeeffataniiru. Egaa kiliippii ittiin hojjenneeni kiliippii yeroo baay'een hojii istuudiyootti waan qabamuuf yeroo baay'ee kiliippii irratti attention hin kennu. Sirba gammachuu kee dhabeeni yaada keetiin gaddaa kolfii kolfaan bareeddaa yoos gaddi koo badaa obsitee obsaan dabarsii maa fageenya laalta hawwii kee obsumaan argattaa. Eenyu barreesse? Yosan geetomtu naa barreesse. Kana ture sirbiin jalqabaaf uummata. Achi taansee abaay'ee maaloodha. Maaloo koyyaa abaay'ee maaloo. Ooyee miin rambuu ture. Miidiyaa kana kan isaa miidiyaa kana hedduu namni jaalatu waan ajaa'ibsitti toora hedduu gaafatanis. Atis akkasitti qabattee mee abaay'ee naa jee haa xiqqoome. Xiqqoo si fixachiisa zabiidhaan nama fixachiistu haasawaan jaalata. Abaay'ee maaloo koyyaa abaay'ee maaloo. Abaay'ee maaloo koyyaa abaay'ee maaloo. Abaay'ee maaloo koyyaa abaay'ee maaloo. Karrarra keessee maaf ol hin seenne jaaloo. Ulaa keessa saakatti dhiiftee saakatti dhiisee saakatti dhiifne saakatti dhiifne saakatti dhiifne. Awwal dhiigeessisi nyaata kottu na nyaata kottu nu nyaata kottu nu nyaata kottu nu nyaata. Abaay'ee maaloo koyyaa abaay'ee maaloo. Karrarra keessee maaf ol hin seentu jaaloo. Kakana sirraa bareedu dandeessi. Furdina kana xixiqqoo kan irriftee baay'ee gaariidha shubbisaafis. Garuu maaliif fedha?
maaliin fedhe siite daawwattoonnis akka kaniin barbaade sirba keetirraa tokko bantee akkanaaf taphattuun barbaade. Akkanaaf shubbiste. Anuma shubbisamu. Shubbisa illee keessa hin jiru. Shubbisa keessa hin jiru kaa. Mee maaliin banam? Mee. Kiliippiin gisee hojjetamu yeroo baay'ee wallistoonni ani kiliippii kanarratti argatiin jira hedduu bareeda fuula bareeda waan fedhu hundaati artiist waan beektuuf jecha kana keessaas waan jirtuuf jecha waan bareedaa qabda sadii jecha meetii waan xiqqishoo takka kana agarsiistu barbaade akkanuma kana naan jirtu daawwattoota keenya osoo inni shubbisni addaan hin baanu. Shubbisa daawwattoota suma wanti na beekuu qabdan shubbisa keessa hin jiru ani anqubaaniin nama shubbisiisa. Daawwattoota keenya sadii jecha nuuf shubbisa. Studio kana kootaa sirboota yoo dalaguu barbaaddan gama telegiraamiitiin gama waatsaappiitiin warra biyya alaa jirtan isa qunnamuu ni dandeessu. Nyaatu garbii daattuu fiduu badaddee rakkatiin waan sinnamnee fofumaan dhiphatiin birna goote qalbii sirraa bareeda shubbisila. Cabbiin gurraacha qabu qaqallatteedhaaf lafeen hin cabu qaqallatteedhaaf lafeen hin cabu. Atis gurraacha sanii miidhama koonatti leellisanii albuuti sinii su'anii. Kunoo ilaa akkas jiru kutola. Aannan nunneen itittuudha. Maaltu dhuga lama raasa jaalalli kee bochiftuudha. Laphee laphee tola. Kunoo ilaan kee ilaa akkasi kunoo ilaa. Bira qabeessitti muuni jaalalaa si uffachuufi halkan iftuukoo akka addeessa gubaa laphee koo qabbaneessa ngeenyere ijoollee fagaattee situu nattaana. Daawwattoota keenya shubbisiisne daawullee taatu. Fuula dura immoo yeroo inni viidiyoo dalagu duubaanis maal akka fakkaatu akka makkee jiru. Binneen dhufuu keenya hin oolamu. Dadhabee osoo shubbisu an furdaadha osoo hin ja'uutiin bara karaa shabbooyyee jijjiiree beekta. Deebiitu gisee humna gisee akkana jedhe. Ayi maali karaa hundi nu shabbooyyuma goota barate. Yoom baasii biyyatti fuutee galte. Akkasiin godhe. Amma viidiyoo dhumarra bahee viidiyoo bareeda maalan kajohuun viidiyoo dhumarra bahee miti. Yeroo dhihootti immoo waan aaree fiddee dhufuu deemta. Gama yuutuubii keetiin waan gadhiifamu waan bareedaa fiddee dhufuu deemta. Namootni baay'een warra sagantaa kana daawwatan ispoonsara si godhuu barbaadan taati. Saniif jecha toorri bilbila keetii gama jalarra kajiru kanaan bilbilanii si qunnamuu ni danda'ani. Biyya alaa biyya keessarraa YouTube subscribe godhuudhaan YouTube irraa barachuudhaan san qofaas osoo hin tahin siis namootni waan danda'an promote godhuudhaan ammas deebisanii wanni kun akka milkaa'uuf yaadaan wal cinaa dhaabbachuu waan guddaa. Saniif jecha uummata hafan kadhaliitiin uummanni muni jirra jechuu danda'uu qabanii toora bilbilaa kanaan bilbilaa isaanii harkattanii saniif jecha dinqoo keenya ga'an itti dira saasoo wanni hin godhu gama dhumaatitti wanni jettu yoo jiraate. Waan hin jedhu yoon qabaadhe atillee aartii kana dhuftee nu warra aartii amma tokko waa tokko hojjetaa jiru jajjabeessuudhaaf nu bira dhuftee nu haasofsiistee waan keenya uummatatti nu dubbachuu keetiif galata guddaa nu biraa qabdaa. Amileen kee darana jabaatu siin jenna. Boris kana caala jabaattee itti fufuu qabdaa. Uummataan immoo yuutuubii keenya kan zabidaa hunda'u kun waan baasii nama baasisuun qabu akkuma isheen sila jettee subscribe like share gochuun immoo amilee keenya jajjabeessa waan ta'eef subscribe godhaa fi
daawwadhaa. Sichimmoo waan kana caccaaloo hojii gaggaariitiin isinii waliin jirra. Atillee ulfaadhu galatoomii. Ayyee sirbaa alana sirbaa haaraa wayii qabadhee dhufaa jira. YouTube koo Dinqisaa Dabalaa YouTubeedha. Qabsoo Entertainment እና yeroo isiniif linkiin zabiidaa jalatti argattu anis share nan godha. Subscribe nu godha. Qophaa'aa nu eeggadha. Seenaa mi ammumaa seenaatii jala subscribe godha, like share godha, maatii ta'a. Wali maatii taatanii